Bismillah, Alhamdulillah, Salatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd, Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, akkasuma warroonni amantii biraa taates, ashama, akkam jirtan? Harka fuunee isiniin jenna. Inshaallah, akkam jirtu? Naga qabdu? Fayyaa keessanii? Baga jiraattanii. Alhamdulillah, anirra har'a barumsa xiqqoo takkaan qabadhee isinii dhufee. Barumsa kiyya kana ammoo yoo jaalattanii jettan like, share, subscribe naa gochuu hin dagatinaa. Warroonni akkasuma barumsi kan kee kunillee maalidha yoo jettan ta'e, barumsi kiyya barnoota afaan Arabiffaati. Qubee afaan Arabiffaa warroota qubee afaan Arabiffaa hin beekneef, akkasuma aayata Qura'aanaa warroota hin beekneefin yaada kana kaasee jiree. Warri beeytan ammoo akkuma beeytanitti, warri hin beekne ammoo qubee takkas yoo narraa barattan jedheeti yaada kana kaasee. Yaada kiyya kana irratti, yaada kiyya kana warri jaalatan ammoo like, comment gochuudhaan na jajjabeessaa. Akka of duraafillee part 2, part 3 jennee itti fufnu na jajjabeessuun isin bira jirtiin isin ja'a. Warroonni beektan ammooyyuu dogongora kan koo bakka an dogongorettiin na sirreeffadhaan isin ja'a. Obboleeyyan kiyya, gamanumaan gama barnoota kiyyaatti isin dabarsaa, na wajjin turtii gaarii. Hayyee, barnoonni kiyyaas isa kana fakkaataa, qubee afaan Arabiffaa akkuma isiniin jedhe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول، حروف الهجاء المفردة. إن شاء الله tuqaa irratti isinii kaaya. ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، هاء، خاء، دال، زال، راء، زاء، سين، شين، صاد، ضاد، طاء، ظاء، عين، غين، فاء، قاف، كاف، لام، ميم، نون، واو، هاء، همزة، ياء، ياء. Inshaallah, asumaan har'aaf darsii tokkoffaa yooniif haala kanaan oofne, boromoo inshaallah darsii sadaffaa part 2 jennee itti fufna. Haaluma kanaaniin yooniif dogongorri as keessatti jiraatee, wabillaahi tawfiiq. Inshaallah, isinillee na sirreessaa, rabbiinis dogongora kan kooranaaf haa dabru. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.